Haya. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. Wallaahi qad sarrafnaa jedha. Addeessine, babayyansine, gargar babaafne, fi haadha alqur'aan kana keessatti ilma namaatiif kullii gorsaa maakmaaksaatu maakmaaksummaan hafe tokko hin jiru bar. Wallaahi qad sarrafnaa bayyansine addeessine qur'aana kana keessatti linnaasi ilma namaatiif kullii gorsaa maakmaaksa waan ta'eehu. Wakaana al-insaanu jinsii waan kaafira tahee tahe akthara shay'in irra hodduu shay'ii tahe jadalaa ji'a moromaatti jedhe. Takkaawuu kullii ilma namaa baanaa bar. Wakaana al-insaanu irra hodduun namaa tahe irra hodduun hujii dalagaa isaa moromaa ta'e jechuudha. Haqan fudhatu ni xiqqeeffata. Irra hodduun ilma namaa moromaa ta'e ka haqan fudhanne ta'e jechuudha. Duuba. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. Kana jaammaasi warra Makkaa kana wanni amantii dhoorke akka warra duritti gidiraan, akka warra duritti mu'jizaan gidiraan haa dhuftuuhi jedhe. Takkaa'uu azaaba akkana tan nu roobsu malee akkami amanna jedhe. Kanuma laafina kanammoo hin taatu jenne. Wamaa mana annaasaa warra Makkaa kanan dhoorkine an yuuminuu rabbii Muhammadii amanuun dhoorkine iz jaa'ahumul hudaa jechu oggu quraannitti dhufe takkaa'uu nabi Muhammad oggutti dhufe amanuun dhoorkine, rabbi isaanii araarama kadhatuun dhoorkine, illaa an ta'tiyahum isaanii dhufuu eeguu malee karaan rabbii akka warra dabree karaan akka warra dabree haanu dhufuu dirqamni harkaa nu kennisiisu. Oo yaatiyahumul azaabu takkaa'uu azaabni isaanii dhufuu eeguu malee qubulaa fuula duraan ka'a. Akkanuma laaftuu tanatti namannu dirqamni haa dhufuu jedhan jechuudha. Wamaa mana annaasaan ammoo warreen Makkaa kana ni janna. Kullii nama amantii didee ni janna. Wamaa mana annaasa kullii nama amantii dideetuun dhoorkine. Rabbi rasuuli amanuu hin dhoorkine. Yogoo karaan qaceelloo Muhammadii diinitti dhufe booda rabbi isaanii araarama kadhatuun dhoorkine. Illaa an taatiyahum isaanii dhufuu eeguu malee karaan akka warra dabre. Akka warra dabre haa nu godhuu jedha. Karaan akka warra dabre haa nu dhufuuhi eeguu malee amantiin dhoorkine. Takkaa'uu azaabni isaanii dhufuu malee qubulaa fuula duraan qaba. نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. Jechuudha. Wamaa nursilu mursaliina jedha Rabbiin. Ergaawwan keenya ka duniyaadhaa takkaan ergine gammachiisoo muuminaa tahaa malee jannataan, sodaachisoo kaafiraa tahaa malee ibiddaan. Wayujaadiluu kaafirri kuni ammoo ni moroma. Bilbaaxili shirkiidhaa ni moroma. Liyudhiduu bihi alhaqqa. Shirkii kana toohidan laaquuf laata. Amma warra qabrii gabbaru, ka qubbii gabbaru, ka ooliyummaa himatu, yoo diin quraanaan itti hima jette moromaa qarcaa. Yookaan ammoo si biratti marabbaa je'eetuma wahuma isaa jabeeffata. Waan ajaa'ibaa. Wamaa nursiluu takkaa waan ergine ergoowwan keenyan ergine gammachiisoo muuminaa ta'aa malee jannataan. Sodaachisoo kaafiraa tahaa malee ibiddaan jechu. Akkasumaa wajji immoo wayujaadilu alladhiina kafaruu kaafirri kuni shirkiidhaani moromaa godhaa. Mukaa dhagaa geebaran kanaan namaa jinnii gabbaran kanaani moromaa godha. Liyudhiduu akka laaquuf bihii shirkii baaxil kana haqa toohidatti. Wattakhadhuu aayaata kiyyaas ni godhata. Wamaa unziruu bihi waan diinniinamaniinis ni godhatan jan azaaba faa huzuwaa qishnaa godhatan. Akkanattuu tansa ibidda seentan je'anii jedhanii. Wamaa unziruu bihiin kun immoo hoo azaaba baane jechuu bar haaya. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. Ammaasii Rabbiin akka ji'u. Waman azlamu eentu irra zaalimaa eentu irra jalla'a nama Qur'aana Rabbiitiin gorfamee fa'a'arada anahaa irraa garagalerra eenyuu kaafira eenyuu jalla'a ni jira hin jiru jechuudha. Waman azlamu eentu irra zaalimaa eentu irra jalla'a nama Qur'aana Rabbii aayaata Rabbiitiin gorfamee fa'a'arada anahaa fudhachuu dhabee irraa garagalerra kan kaafira hin jiru jechuudha. Wanasi'a ka irraanfate maa qaddamat yadaahuun waan harki lamaan dalayde jechuun waan inni dalage jechuudha. Waan inni dalage irraanfatee gorsa Qur'aana hadiisaa irraa ka garagalerra jallaan kaafirri hin jiru jechuu beeka. Innaa ja'alnaa nu qalbii isaanii irratti hagooggii goone an yafqahuuhuun akka Qur'aana kana hin beeyneef jechuudha. Ma'anaa isaa akka hin fahamne. Ittuma qaraata malee waa takka gurra hin seenanii. Innaa ja'alnaa nu goone qalbii kaafiraa kanarra goone hagooggii goone an yafhamuuhuun akka ma'anaa Qur'aanaa hin fahamneef jecha. Wa fii aadaanihim gurra isaanii keeysatti waqraa duudaa goone akka waa takka hin dhageenyeef. Wa in tad'uuhum yaa Muhammadoo yoo yaamte ila maal ila alhudaa gara Qur'aanaa yoo yaamte gara islaaminaa yoo yaamte falan yahtaduu idan abadaa hin qajeelan eega takka Rabbiin duude duudaa godhe booda inuma jechuudha. Rabbummaan duudaa nun godhin. Allahee jechuudha. Oggu takka Rabbiin duudaa ballaa si godhe abadan wanni ja'an siin galtu. Gabbaatun maal ja'an yoo ja'an waa takka waan deebiftu hin beektu. Haaya. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. Warabbuka alghafuuru ja'an Muhammadiin. Rabbiin kee boo dhiifama godhaa badii balleeysaati. Zurrahma abbaa namaa tolu jechuudha. Gaari Rabbiin. Warabbuka alghafuuru Rabbiin kee badii balleeysaa dhiifama godha abbaa namaa toluu ja'a. Law yu'aakhidhuhum duniyatti edoo biyya qabe badii balleeysaa dalaganii jecha edoo duniya biyya qixaaxe la'ajjala lahumul azaaba jerjersaaf ka duuba duniya qixaaxa irraan fixu laal. Azaaba aakhiraa duniyattiin irraa fixa je'ee duniya yoo namni dhume namni akkanumatti akka shimbirroo dhabama je'e. Namni tokko gaaf tokko yaa Rabbi qixaaxa azaaba aakhiran naa teeysuuf san asuman narraa fixi je'een. Itti duuba akkanuma dhabame akka shimbirroota. Warabbuka alghafuuru Rabbiin kee yaa Muhammadoo bar dhiisaa araarama dhiisaa diliidhaati. Abbaa rahmata guddaati. Law yu'aakhidhuhum edoo ummata duniyaa qixaaxe, badii balleeysaa dalaganii jecha duniyatti edoo qixaaxe, azaabumatti jarjarsaahu. Baliin idraaba naqiida maa qabla jedhanii. Bal maal jerjersaami, lahum maw'idun ummataaf ammoo ballama qixaaxa azaabaatii jira. Lan yajiduu kan hin agarre, min duunihii qixaaxa azaaba ballama sanirraa, maw'ilaa bakkatti irkatanii jechuudha. Ballamaa jiraafi ballama san bakkatti irraa maqan kan hin qabne jechuudha. Bar Rabbiin harkaa si qabaachuun Rabbii jaba. Amma du'a tanaahu bakkattii duraan ittu hin qabdu. Bakka takka harkuma isaa jirtaa bara. Haaya. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. وتلك القرى يا ربي ganda yaa Muhammadoo oduu isaa dhageessu tana, ahlaknaahum dhiira isaanii finne, lammaa zalamuu ogga kufriin lubbuu isaanii miidhan finne, wajaalnaa goone, limahlikihim gizee dhuma isaaniitiif, maw'idaa ballama gooneef jechu. Ballama duran finnu, ballama irra boodaa sin aansinu jechu. Watilka alquraan gaa quraa Aadii, Samuud fa'a kana hunda maana. Watilka alquraa gandeen oduu isaa dhageessu kana yaa Muhammadoo, ahlaknaahum jechuun dhiira isaanii finne, waja'alnaa lammaa zalamuu yogga kufriin lubbuu isaanii miidhan finne, dhuma isaaniitiif ammoo ballama goone. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. Gaaf tokko Nabiyyallaahi Muusaan Rabbiin hoggu isa si gaale, khuxbaa Nabiyyallaahi Muusaan warra Banii Israa'iil ayaamuma gorsa. Hoggaaniifi gorsu ilmiin isaa wahii irra mi'ooytu nabii Rabbiiti kaa'i Rabbii keeysaan dubbataanii ilmi isaa ajaa'ibe. Namni tokko, "Yaa Nabiyyallaahi Muusaa, namni sirra beeku ni jiraa?" jee. "Hin jiru," jee. Rabbi beeka waan hin ji'iniif Rabbiin ammasumatti irra laale si gaale nama sirra beekuu jira yaa Muusaa, nama si caaluu jira jeen. "Eenyuma yaa Rabbi, dhaqeetiin irraa baradhaa?" Guju namni sirra beeku Nabiyyallaahi Khadarii waldaya Bahra Ruumii fi Faaris jira, achi dhaqi irraa baradhu jeen. Akkasit duuba Nabiyyallaahi Muusaan khal'uuna sinqii fudhatee Yuushaa ibn Nuuniinis darasaa isaati. Yuushaa ibn Nuun nabiyyiis darasaa Muusaati. Yuushaa ibn Nuunis fudhatee sinqiidhaan gaa khal'uuna qalqalloo maali oligaa keessa fudhatee akkasit deemee Nabiyyallaahi Khadari dhaqee ilmi irraa baruu ta'a. Sunimma Rabbiin nuu himuu deema. وإذ قال والمراد من الوقت حكاية القصة جني. وإذ قال موسى جتش نبي الله موسى جيمي أوديسي لفتاه درس كذا يوشع بن نون كجي لا أبرهون ديما توران ديم جيتشو. لا أبرهون هنديم جيتشون، لا أبره أن ديما توران ديم حتى أبلغ همّان جوت والدaya bahara lamaanii، ملتقى بحر الروم والفارس jedhanii, waldaya bahara Ruumii fi Faaris hammaan gayutti deemaa ta'uurraan deemu jechuudha. أو أمضي takkaa hammaan dabrutti حقبا guddaa zamanaa jechuudha. Takkaahuu guddaa zamanaa hammaan deemee Khadir arkutti. Takkaahuu waldaya bahara Ruumii Faaris hammaan gayutti deemaa ta'uurraan deemuu jee. Ni yaana hamma naa quba qabaadha. Yubaa. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما بلغا موسى في يوشعين hoggaa gayan مجمع بينهما jechuun waldaya bahara Ruumii Faaris hoggaa gayan نسيا حوتهما kalluuna isaanii irraanfatan, Yuusha'iin itti himuu irraanfate, Muusaanis gaafatuu irraanfate. Kalluunni hogguchi gaye ellaa Nabiyyallaahi Muusaan maa'ul hayaatii tokko jira, sunitti wudu'ate, bishaan suni kalluuna du'aa ka kalluuna garii isaa nyaachaa deeman kanarra bu'e, irra buunaan kalluunni numa ka'e, kaanaan baharuma seeneewu. Falammaa balagaa Yuusha'i Muusaan kun hoggaa gayan waldaya bahara Ruumii Faaris hoggaa gayan kalluuna gaafatuu kalluuna himuuf irraanfatan. Kaan gaafachuu irraanfate, kaanis himuu irraanfate. Ka himuu irraanfate immoo Yuusha'i, kan gaafatuu irraanfate immoo Muusaadha. Fattakhadha kalluunni godhate, sabiilahu karaa adii godhate, filbahri bahara keessatti sarabaa karaa goggogaa. Ee amsakallaahu anhu jaryaan almaa'i ja'a bar. Ee amsakallaahu anhu jaryaan almaa'i. Kalluunni kanuma ka'ee kutee akka xaaqaa kana kun akka miiraaba kana akkana gad taa'e. Karaan isaa kunis banuma. Bakkattiin inni taa'us bishaan hin cufu. Yoo namaa gale gaa. Rabbumaan namaa galche. Haaya. فلما جاوزا.